Na ofkolchaa. Waaqayyo tokkummaaf jaalala nuu kenni. Qabsoo Oromoo kan akka fiixa baanu inni guddaan hangafni jaalala tokkummaa waan ta'eef, tokkummaaf jaalala nuuf haa kennu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Qe'een kun qe'ee Oromooti, qe'ee hangafaatii, bakka itti Oromoo wal ga'ee mirga isaa gonfatu, bakka itti jaalala isaa ibsatu, bakka itti jireenya gara fuulduraa uummata Oromoo ittiin qabsaa'ee mirga isaa gonfatu nu haa taasisu. Bakka wallaalimmoo itti haa guutu. Ishi. Kan isin jettan dhugaadha. Dhugaan qe'ee kana haa ga'u. Hamaa hammaataa nurraa haa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Birraan kun ifatti baanee jiruu keenya, yaada keenya hundumaa ifa nuuf haa godhu. Kan hawwinu Rabbi ittiin nu haa ga'u. Irreessa kana gaaraa dakatti, giddugala lixa eessaa bahee irreessa kanarratti waa kadhata. Waaqayyo kan kadhatame kana milkii nuuf haa godhu. Kadhaa kana nuuf haa dhaga'u. Oolchee nu haa bulchu. Hamaa dogoggora nu haa hambisu. Egaa bakka nan itti hir'ise immoo Rabbi itti haa guutu.